Alhamdulillah nu godhe rabbiin obboleewwanii haa dabalamaas jaalala jidduu keenya lamaanii. Wanni irraa haasoynu azaaba qabriiti. Azaabni qabrii haqa namni Rabbitti amane itti amanuu qabu tahuu asumaan sii hima. Nama qabrii fi azaaba isiitii fi maxxansaa isii walitti nama maxxansitu irraallee nagaya bahe nu maraa Rabbi haa taasisu subhaanahu wa ta'aalaa. Dammaan qabriidha walitti nama qabuun qabriidha nama mararrattuu haqa jedhe Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam law najaa minhu lanajaa minhu Sa'd ibn Mu'aadh Osoo namni tokko qabrii irraa najaa bahee azaaba isiitii fi walitti nama dhiibuu isii irraa najaa ka bahu taate silaa Sa'dii ilma Mu'aaztu irraa najaa baya jedha Rasuulli Rabbii aleyhi salaatu wassalaam. Akkuma beekamu qabriin kuni xumura manniin duniyaati, jalqaba manniin aakhiraati ikhwaani. Ee umrii kanaan mee garam deemta jedhiin. Bareeduma kee kanaan duubni maaltu dhufaa jira jedhiin. Argama kee kana duubaan maaltu dhufaa jira jedhiin. Qananii kee kana duubaan maaltu dhufaa jira jedhiin mee haasoysiisi qaama kee. Ka ar'a yoo ulattu sitti urgaahu dhungattu sitti mi'aahu laaltu sitti bareedu kana faallaan bareeduma kanaa fi mi'aayuu fi urgaahuu kanaa way si bira gahee guyyaa wahii ka ati isa keessa ajooytu Si laalan isa keessa fokkattu, si dhungatan isa keessa ati bushooytu, way si bira gahuu ka'ee jedhiitii mee qaama kee gaafadhu. Kalee dheengaddaa miti turte, waggaa 15 20, waggaa 30 35 40 jirta, urga nyaachuu turte. Hedduun namaa waggaa 60 fi 70 75 80 jira, achirra namni ol taru hin takkata. Baay'ee nyaatte. Marroon nyaatamaa si bira gayuu kaate mee of quba qabaadhu. Alqabru huwa awwalu manzilin min manaazili al-aakhirah wa maa ba'dahu yu'tamadu alayh. Qabriin awwala manniin duniyaati, jalqaba manniin aakhiraati. Wanni qabrii tana duyda duubaan gaafii isii duyda duubaan jirullee isitti irkifama. Fa'idhaa kaana haalul insaani fii qabrihii shadiidan, yoo haalli namichaadhaa qabrii keessatti akka malee hammaataa ka tahu taate, kaana maa ba'dahu ashadda minhu, wanni achiin boodaallee sanuma sanumarra hammaataadha. Wal'iyaadhu billaahi, Rabbi najaa nu haa baasu. Haalli namichaa yoo garaa qabriititti akka malee hammaataa ka tahu taate, wanni achiin boodaallee sanumarra hammaata jedhe nabiin keenya alayhi salaatu wassalaam. Nama haalli garaa qabriititti hammaataatii miti jabaa gaarii tahee wanni achiin boodaallee isaa gaarii tahu Rabbiin nu haa taasisu subhaanahu wa ta'aala. Wa idhaa kaana yasiiran kaana maa ba'dahu eysara min, yoo haalli namichaa garaa qabrii keessatti laafaa, dansaa, bareeda ka tahu taate, boqadhu qubadhu, gaafiin itti dhuftullee laaftuu yoo taate, yoo malaa'ikaan gartee lamaan itti dhuftee hirriba irraa isa kaaftu sunillee rahmataan, laafinnaan ka isa kaaftu taate, wanni achiin boodaallee sanumarra laafaadha. Obboleeyyan kiyya, bakka kanatti wanni nu laaluu qabnu Haalli kun nama gartee garaa qabriititti haalli isaa hammaataati moo ow nama garaa qabriititti haalli isaa laafaati ka Rabbiin isa jaalate san? Mee of gaafadhu. Laafaan fakkaatu hammaataa fakkaata haalli keenna. Salphinna maraan firoomne. Dhugan dhugaa dhiifneet kijibni nuun firoome. Haqa dhiifneet dharti nuun firoomte. Ma'ruufa dhiifneet munkarri nuun firoome. Sunnaa dhiifneet bid'aan nuun firoome. Wanni tokko gaafa biyya seenu aadaan babbadduun torbaan takkaa irraa qaanfatan, irraa saalfatan, eegasii yoosuu namatti galti, ittiin firoomanii, haala nama Rabbitti amaneetii miti. Kuni haala nama galgala qabrii kana dubbiin itti jajjabaattuuti ikhwaanii wa akhwaati. Rasuulli keenna aleyhi salaatu wassalaam haalli namaa hammaataa yoo tahe wanni achiin boodaa hammaataa tayuu, garaa qabriititti haalli namaa laafaa yoo tahe wanni achiin boodaallee laafaa tahuu kanarratti wanni jedhan alqabru awwalu manaazilil aakhira, qabriin jalqaba manniin aakhiraati jedhan. Fa'in yanju minhu fa'in yanjah minhu, yoo garteetiniin garaa qabrii kana keessatti najaa ka bahu taate. Famaa ba'dahu aysaru minhu, wanni achiin boodaallee laafaadha. القبر أول منازل الآخرة، فإن ينج منه فما بعده أيسر منه. Yoo garaa qabrii keessatti qormaataa fi cinqa adda addaa irraa najaa ka bahu taate, wanni achiin boodallee najaa. وإن لم ينج منه, yoo garaa qabriititti qormaataa fi gaafiif cinqamarraa najaa kan bahin taate, wanni achiin booda haga sirra hammaata jedha Rasuulli Rabbii عليه الصلاة والسلام. Kanaaf Sayyidana Uthmaan رضي الله تعالى عنه, soddaan nabii keenna, qabrii yoo dubbatamtu akka malee booya, haga areenni isaa imimmaaniin jiidhutti. ومن الجدير بالذكر أن ما يتعلق به قلب الإنسان, wanni dubbannu malee bira taruun hin barbaachifne, dubbachuun haqa tahu, wanni qalbiin namaa itti rarraatu duniyatti yoo faallaa kanaa ka tahu taate, qalbiin ilma namaa wanni itti rarra'u duniyaa irraa ينعكس على حاله في قبره, waan qabrii keessatti gartee isarratti deemuun faallaadha. فتعلق قلب الإنسان بالدنيا, qalbiin ilma namaa duniyaatti rarra'uun, midhaaguma isiititti rarra'uun, qabeennatti rarra'uun, dubartitti rarra'uun, nigditti rarra'uun, قد يحول بينه وبين ربه عز وجل, adeemsi akkanaa jidduu isaatii fi jidduu Rabbii kennaati girdoo kaaya. Rasuula Rabbiitti waan jedhu عليه الصلاة والسلام: jismii ilma namaa kana keessa foontu jira. Foon sun yoo tolte marri jasadaa hin tola, yoo isin badde mara jasadaattu duuka bada jedha Rasuulli Rabbii. Foon xiqqoon suni qalbiidha jedha Rasuulli Rabbii. Yoo qalbiin tante jaalala duniyaatiin booroyte, yoo qalbiin tante jaalala mallaqaatiin booroyte, jaalala dubartiitii fi daldalaatiin ka booroytu taate, qalbiin booroytuun tuni jasada mara booreessiti, kullin jismii isii jala deema. Qalbii tante ta dhikrii Rabbiitiin booroyte, ta dhikrii Rabbiitiin qabamte, ta dhikrii Rabbii boohartu, ka Rabbiin dubbattu, ka akhlaaqa gaarii qabdu akka Rabbi sii godhu gara sitti irkadhu, obboleessa kiyya. وأما إذا كان قلب العبد متعلق بالله تعالى, ربي تيور الرأي, قرآن ربي تيور الرأي, وكريم الأخلاق وسائر الطاعات والعبادات, amala gaggaarii qabaachuu fi xaa'a Rabbiitii fi ibaadatti rarra'a yoo qabaate, wanni garteetiniin ammoo tunuu qabrii keessaallee akkuma garteetiniin ammoo amalli isaa duniyaa gubbatti jiru jira jechuu abbaan ofirraa hubata. Ibn Alqayyim akki jedhan رحمة الله عليه: ni'imaa fi gammachuun har'a garteetiniin ammoo gabrichi keessa jiraatu tuni qiyaamaa qabrii keessatti jaalalaa fi jannata taateet argamti jedhan. Dhiphinni jaalala duniyaatii fi futunaan inni keessatti jiraatu kuni qabrii keessatti azaabaa fi hidhaa itti taate jedha Ibn Alqayyim رحمة الله عليه. فحال العبد في القبر, haalli gabrichaa qabrii keessatti, كحال القلب, akka qalbiin jirtu sadrii isaa keessatti. فحال القبر, فحال العبد في القبر كحال القلب في الصدر, akka qalbiin isaa qoma keessatti jirtu jira qananii qabaachuu fi azaaba qabaachuu keessatti. إخواني وأخواتي, kanaaf Rabbii keenna sodaannee qabrii jedhamu kanaaf haa qophooynu. وبالمناسبة, namni keenna akka waan salphatti hin laalle, biyyattii Yahudaa tana keessatti fincaanirraa eeggachuun akka malee hammaata. Eeggannetti namni yaada malee, badruuma seenanii yoo bakka fincaayanitti ka istinjaa bayan taate, bootaan suni najisarraa qullaa waan hin taaneef, xinqaaqeedhaan jajjabeennan namni haa eeggatu. Rasuula kennatu waan jedhu عليه الصلاة والسلام: فإن عامة عذاب القبر من البول, harki irra caalu azaabni qabriidha fincaanirraa jedha Rasuulli Rabbi عليه الصلاة والسلام. Akkasuma obboleeyyan keenna qabrii lama ta'iyyiturra dhufee, Rasuulli Rabbi عليه الصلاة والسلام saahibban qabrii tana lamaanii qixaatamaa jiranii jedha Rasuulli Rabbi عليه الصلاة والسلام. وما يعذبان في كبير فإنه ليسير على ما يسره الله عليه. Wanni isaan keessatti qixaatamaa jiran kuni waan irraa goruun isaa nama dhibuu miti, waanuma Rabbi nama Rabbi itti laaffise irraa goruun aanjuuf keessatti, irraa goruun laafaa keessatti qixaatamaa jiran. فأما أحدهما فكان يمشي بالنميمة, tokkoon nama qabrii tana keessaa iyyuu kutteedhaan jidduu nama lamaa deema, saniif qabriin isaa iyyiti jedhe nabiin kenna عليه الصلاة والسلام. وأما الآخر فكان لا يستبرئ من البول, kun ammoo fincaanirraan qulqulleeffanne, kanaaf qabriin isaa iyyiti jedha nabiin kenna عليه الصلاة والسلام. علينا أن نتقي الله سبحانه. Dhiira dubartiidhaan Rabbii kenna sodaanne fincaanirraa eeggachuun nurra haa jiraatu. Akkasuma qabriin ni'imaa qabdi, akkuma azaaba qabdu ni'imaa qabdi. Ni'imaan qabriidha, يجب التصديق والإيمان بنعيم القبر وعذابه. Ni'imaa qabriin qabduu fi عذاب isii keessa jirutti illee amanuun nama Rabbitti amane irratti waajiba taya. وأن الروح ترد إلى الجسد في القبر. Ruuhiin ardha wayta duniyaa jiru gabricha keessaa baate, gabrittii keessaa baate tuni qabrii keessatti hin deeffamti. Hattaa innahu la yasma'u qar'a ni'aalihim. Haga garteetiniin ammoo wayta isaan biyyee raran akaafaa fi dhagaa wal dhahu, biyyee wal dhahu, korfaa wal dhahu, miilliin isaaniitii fi kopheelee fi dhagaa wal tumu haga namichi qabrii jiru dhagahu takka ruuhiin itti deeffamti jedha Rasuulli Rabbii alayhi salaatu wassalaam. Li'anna Allaha ta'aalaa akhbaranaa bidhaalika. Rabbiin nutti hime, heythu yaquul waman asdaqu min Allaahi qiila, namni Rabbi irra dhugaa dubbatu tokkollee hin jiru. Rasuulli Rabbii illee kanuma nutti hime, wa huwa alladhii laa yanxiqu anil hawaa in huwa illaa wahyun yuuhaa, ka gartee fedhii ofii irraan haasoyne, wanni inni haasahu beeksisa isatti godhame ka ta'e. Akhbara bidhaalika aydan heythu qaala, Rasuulli Rabbii wayta jedhu nutti himeetiniin jira, maa ra'aytu manzaran qaxxu illaa walqabru afdhac minhu. Guyyaa gaafa tokkoo nabiin keenna alayhi salaatu wassalaam waan wahii ka agareen isa akka malee nama hammeessu arganiit, waan takkaa nama hammeessu ija tiyyaan argeen qabu waan kanarra jedhe Rasuulli Rabbii. Haa tayuu qabri tuuyyuu kanarra hammaataadha malee jedhe Rasuulli Rabbii alayhi salaatu wassalaam. Waa min aljadiiri bidhakri anna Allaha ta'aalaa, waan haqa tahurraa isa dubbachuun, Rabbiin keenna subhaanahu wa ta'aalaa yursilu ila almayyiti malakaani fayas'alaanihi an rabbe, malaa'ikaa lama itti erga du'aa du'ee qabritti awwaalame kanatti, isa gaafatan: Rabbiin kee eennu? Mee hubadhaa jara keenna, Rabbiin kee eennu? Doolaaraa miti, birrii miti, fiixaa isaatii miti, gosa isaatii miti, lammii isaatii miti, lammii hagam tumsite, hagam horii baafte, paartii kam waliin turte, ijaara kam keessa jirta jechuu miti. Fayas'alaanihi an rabbihi jalla wa'alaa, Rabbii isaa irraa isa gaafatan. Namni akkana jedhu nabii keenna ka hawaa nafsa irraan haasoyne alayhi salaatu wassalaam. Rabbi irraa si gaafatan, yaa nama amane ofiin jettu guutu, dhiiras tahee dubartiin, namni irraa si gaafatan galgala qabrii bootaan gaafiin tantee kaatuun Rabbii kee irraa si gaafatan, diinaa kee irraa si gaafatan. Fayuqaalu lahu maadha? Maa diinuka? Diinaan kee hoo kami siin jedhan. Waan nabiyye, nabiyyiin sitti ergame hoo eenyunni jedhanii gaafii tana sadiitu itti dhufa gabricha qabrii keessatti. Yoo ilmi gaafatamu kuni nama Rabbitti amanee Rabbiin beeku taate, deebiin isaa Rabbii Allah, Rabbiin kiyya Allahi jedha. Eenyu isa waffaqe? Allah jalla wa'alaa. يثبت الله الذين آمنوا بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة. يثبت الله الذين آمنوا في الحياة بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة. Jecha gadi dhaabataa akkuma duniyatti nama waffaqe, nama qaabsise, akkuma duniyatti afaan nama kaahe, aakhirallee wayta malaa'ikaan lamaan nama gaafattu namni deebii nama waffaqu Rabbii kenna jalla wa'alaa. Anatu afaan kaaya mu'mintoota yoo duniyaa jiran anaan bulan jedhe Rabbi subhaana. Rabbiin kiyya Allah jedha. Yaada goomaan Rabbiin kiyya galgala qabrii Allah jechutu na dhibaaree jechuu dandaya? Wallaahi hin dandeettu. Yoo duniyaa tanatti ajaja Rabbiitiin bobbaateen galin abadan. Mee waan warri Rabbiin hin bulin jedhu irra dhuftee argita, akkasumatti eegi. Diinaan kee eenyu jedhanii isa gaafatan jedhe Rasuulli Rabbii alayhi salaatu wassalaam. فيقول المؤمن لا مؤمن بالله ديني الإسلام. Namni Rabbiin dhuga oomse diinaan kiyya islaamummaadha jedha. Akkamitti waffaqame yaa akhi? Isaan bobba'ee gala, kanaaf Rabbi isa waffaqe. Isaan bobba'ee gala, kanaaf Rahmaanur Rahiim isa waffaqe yaa akhi. ديني الإسلام, diinaan kiyya islaamummaadha jedha. Nabiyyiin isa gaafatan. ونبيي محمد صلى الله عليه وسلم, nabiyyiin kiyya ammoo Muhammadi jedhan. Akkanatti Rabbi isa waffaqa yaa akhi. فيقال له نم نوم العروس, hirriba idaayyaa rafi jedhaniin, rahaa godhi jedhaniin. Foddaan jannataa isaa banamee ganama galgala raahaan qalbii isaa isarra dhufa. Ilaa qiyaami saa'a. Bakka kana taa'ee yaa Rabbi qiyaamaa dhaabi jedha. Itti dhufaa jirraa obboleeyyan keenna. Akkasuma namni kuni wayta isaa rafu awwaalanii biraa deeman malaa'ikaan lamaan dhuftee dammaysitu kana. Bishaan wuduu'aa gaafata jedhe, magribni na jalaa tare, bishaan wuduu'aa naa kennaa jedha jedhe nabiin keenna alayhi salaatu wassalaam. Laal qalbiin mu'minaa waan yoo duniyaa jiru dalagu aakhiratti illee dalaguufi golgola galaa qabrii, dukkana galaa qabrii tana waan aduun dheete dhiite seha, bar duniyaa jira seha, bishaan gaafata. Yaa akhi, kuni gandi ganda sanii miti, abshir jedhaniini. Bakka sanitti gaafiin kun irra dhiyaatee foddaan kun itti banamee haga qiyaamaan taatutti raahaa qalbiitiin bulti ruuhiin isaa. Ikhwaanii wa akhawaati.